በህግ የሚፈለጉ የህወሓት አባላት ያሉበትን ለሚጠቁም ግለሰብ 10 ሚሊዮን ብር እንደሚሰጥ የመከላከያ ሚኒስቴር የህወሓት አባላት ያሉበትን ለሚጠቁም ግለሰብ 10 ሚሊዮን ብር እንደሚሰጥ የመከላከያ ሚኒስቴር የህወሓት አባላት ያሉበትን ለሚጠቁም ግለሰብ 10 ሚሊዮን Malabbo harreewii dhabdemoo kaasuuf maayin mala barbaadde? Barwanniidha. Miidiyaa irratti amma birrii miliyoona 10 jedha namni Dabratsiyoon hin argee birrii miliyoona 10 jedhanii beektaa? Saniifuu haadhallee kinoo fidadhe uleelleen qabayyoo isa argee soqaa jedha mana nama mararra yoo deemee alkoo akka kanaaf maaga bira yoon as jira kaas gaafattuuf godooyii si fakkaate moo lakki diingatoo yoo iseen jechaafi malee anillee jiran jennee beektaa? Kana ofirraa baasuuf jireeti yoo lakki yoo argee kanaan ijee kanaan ammoo tuma as iyyanii gara asillee hin jirammoo maal jedhaniiti oddooti alaalla dhureemma ishii yoo ittee takka oddoon teessanillee badhoodhaa beektaa? Diingata yoo tasa rootoo keessallee ichi bubbeenillee Oma qilee ho'iitillee hin jirtu lakki la bakkoomsa bichaa laalee abbahu kaasii isaallee isleen laaltaare ilaallattaare garuu akka waan takka fuutee hin fuudhu kine ulee xiyyaashee haadha kiyya malee askeen kanallee si qaba yoo isa argammoo ittiin hidhaan ta'e ta'u. Kino tikasi isalle kino Kan berada Bab ne wakan rabe ወይ ገብረጽዮን አቦኑ ራቤ በቃ Buree keessa jiraatee fiyar. Sila wotii soo gahartaati buddeen ammoo hin beeloyte aboo bakka nurraa gadi jaartiin tii kan dhiiftu bayya boo bileessita Hin baay'ee qoyire. dafii bayi qaamaa miliyoona 10 fakkaatti nyaata nurraa bileessita Waan adda bitatee qaama seeraa teeran. qaama seeraati maa uleen deemanii qaamni seeraa uleen deema Aadalleen qaba. dafi ila waan kana Daawud. way waa fute daawud si futta Kiisii teetii uffatanii awwala. Awwalaa si fattasha Maal fuudhe? way waa fute himee qoy Maal fuudhe? moomaan fuune maa inni Hayyoo kiisii ta'e keessa jiraateef inni. jarri moo Gabriel. Gabriel. Kobbay bana birrii miliyoona 10 jedhaa jiran. Wanni nyaataa jira, wanni dhuganillee jira. Bannaat. Bannaa bay.
Falli godhawwan hin jirre ta'e akka gaafa argine waraqaalee maxxansinee qabalee hundarra raabsine soquu qabna. Akkasitti hunda seene